رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. ربي كنا سبحانه وتعالى waan ribaa irraa dubbatee, eega waan ribaa dubbatee irraa bahee, nama gara dayniitti dabre. Rabbiin daynii walirraa fudhatan sunitti Rabbiin keenya dabre subhaanahu wa ta'aala. Wa in kaana, yoo tahe namni isin daynii irraa qabdan yookaan liqee irraa qabdan yoo tahe, dhuu cusra, abbaa rakkoo yoo tahe, yaani nama ufirraa baasuu hin dandeenye yoo tahe, fanadhiratun ilaa meysara, fanadhiratun facalaykum nadhira, eeguuttu isinirra jira, eeguuttu isinirra jira, ilaa meysara, hagisaa laaftutti, haga inni ufirraa baasuu danda'u eeguuttu isinirra jira. Wa in kaana, yoo tahe, dhuu cusra, saahiba cinqaa, abbaa rakkoo ka beesuu ofirra baasuu hin dandeenye yoo tahe, fanadhiratun facalaykum nadhira, eeguutu isinirra jira, ilaa meysara, haga laafinnaatti. Wa an tasaddaquu, eeguu kanaa mitiyyuu, wa an tasaddaquu, isin itti sadaqatuuttu, dhiisuufiittu, khayrun lakum, irra isinii caala, in kuntum, yoo taatan, taclamuun, ka beeytanii jedha Rabbiin. Akka inni khayrii isinii qabu tahuu isaa yoo ka beeytan taatan, yaani isin dhiiftanii itti sadaqatuu kanattuu yoo irra khayrii isinii qabu. Dhuu cusratiniini abba daynii baanan. Yoo namni isin daynii irra qabdan sun inni dhuu cusra, nama rakkoo yoo ta'e, nama rakkoo jechuun nama hiyyummaa qabu, yaani ka waan fudhate sunu deebisuun itti ulfaatu yoo ta'e, fanadhira, eeguutu isin irra jira. Facalaykum nadhira, eeguu qabdanii jechuun manaan kennin, guyyaa kaallee manaan kennin, guyyaa kaallee manaan kenninii miti, eeguu qabda, ilaa meysara, haga inni argatu, hagisaa laaftutti, haga inni argate sitti hin dhufuuf irruma eegi. Aaya gaddeemtu ammoo gana waan qaxaroo dubbata. Wa an tasaddaquu, isin sadaqatuuttu, yaani itti sadaqattanii leqee irraa qabdan san dhiisuufiittu, khayrun lakum, irra isinii caala, in kuntum taclamuun, yoo ka beeytan taatan, khayrii isaa irra caaluu isa yoo ka beeytan taatan, sanittu irra khayrii isinii qabaaya. Nama tokko akka inni naa baasuu hin danda'u jechuu yoo ka beeytu taate, dhiisuutu irra ajriidha. Isa eeguurra, isa eeguulleen ajrii bara. Isa eeguunu ajriidha. Isatti laafisu. Ammoo ka kanirra khayrii kam biraa deemuufi dhiisanii ofirra biraa deemuufitu irra khayriidha. Akkana: wattaquu yawman turjacuuna fiihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yuzlamuun. Wattaquu, eeggadha, eeggadha, yawman, guyyaa, turjacuuna, deefamtan, fiihi, guyyaa san keessa, ila Allah, gara Rabbii deeffamtan eeggadha. Yani guyya kana itti qophaawa, harki duwwaan deemina. Thumma, eeganaa, tuwaffaa, ni kennamti, in kennamti, kullu nafsin, lubbuun cuftinuun kennamti, maa kasabat, waan hojjette, yaani thawaaba maa kasabat, galata waan hojjettee kennamti. In kaana khayran fa khayr wa in sharran fa shar, guutamaa haala taheen, wahum laa yudlamuun, haala nami tokko miidhamneen abbuu galata isaa kennama. Guyyaa san eeggadhaaya, akkaneedha Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala. واتقوا، يعظ عباده، ربين قربوت إسا قرس، ويذكرهم زوال الدنيا، دنيان أمو ليسا يادتشيس، وفناء ما فيها من الأموال وغيرها. وإتيان الآخرة والرجوع إليه تبارك وتعالى ومحاسبته تبارك وتعالى خلقه على ما عملوا. Gana isin qormaata, gana gara Rabbii deebitanii jedhee Rabbiin kanaan isaan gorsa, wattaquu jedhe. وقد روى أن هذه الآية آخر نزلت من القرآن العظيم. Aayaan tun Qur'aana juz 30 keessa aayaan xumura buute aayatan. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى. Aayaan xumura buute tanaayyu eega aaya tanaati aayaan biraan buun. Aayaan اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا jettu sunini ee aaya Qur'aanaan guutan ka shari'aan guutan. Walaakin aayaan tun eega aaya sanii buute jette ulamaa'e. Aayaan tun eega aaya اليوم أكملت لكم jettu sanii buute. قال ابن لهيعة عن سعيد بن جبير قال آخر ما نزل من القرآن كله، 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 يعني كل القرآن، واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله. وعاش النبي صلى الله عليه وسلم بعد نزول هذه الآية 9 ليال. Eega aayaan tun buute rasuulli du'a isaatiifu guyyaa 9 calla. ثم مات يوم الاثنين، guyyaa isniina du'e، ليلتين خلتا من ربيع الأول، halkan 2 ka ji'a rabiica al-awwal irraa dabre، yani ji'a rabiica al-awwal halkan 2 dabreendhaan halkan sadaffa du'e. رواه ابن أبي حاتم. Akkanaaya. وقال ابن عباس آخر آية نزلت واتقوا يوما. وقال ابن عباس في رواية آخر آخر شيء نزل من القرآن واتقوا يوما ترجعون. آخر قرآن keessa آية ميشو بؤي واتقوا تن. حتى maal jedha عبد الله ilma عباس؟ فكان بين نزولها وبين موت النبي صلى الله عليه وسلم 31 آية و30 يوما. أسيت موكن عبد الله ilma عباس إيه سعيد ilma جبير ammoo guyyaa 9. عبد الله ilma عباس guyyaa 31 ji tokkoo fi guyyaa tokko jechuudha. Hayyee, ابن جريج akka jedhu ammoo إن النبي صلى الله عليه وسلم عاش بعدها 9 ليال، 9 ليال، وبدأ يوم السبت ومات يوم الاثنين. أيوة، والله أعلم. آخر آية ميشو يعني قرآن بؤه آية تنايا. ربي قرآن ونين تمريني guyyaa آخرة، لأنه ليس بعده يوم آخر. Kasii miti, guyyaan dhibiilleen duubaan hin jiru. Qur'aana kan duuballeen qur'aanni dhibiin hin jiru. Akkas agarsiisuu fi jedhti ulamaayin. Aayaan ittaantu يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين، أطول آية في كتاب الله. Aayaan aaya qur'aana Rabbi keessa akkaan dheertu aayatan. Aayaan tan dheertu hin jirti. أطول آية في كتاب الله jette ulamaayin. Aaya akkaan dheertuuti. Aaya zaayid dheertuuti. أنه بلغه أن أحدث القرآن بالعرش آية الدين. أيه، waan deyni callaa haasofti. Deyni duub aaya tana hedduun nama irraanfatu, tokkitti hojjechuutu hin jiru. Lubbuu ta'e alqaba namichi uftee hojii walii keeffatu aaya tana itti hojjetu. Aaya tan keessa wanni jira waan ajaa'ibaati, wallaahi. Humaan arguu ta'e. يا أيها الذين آمنوا، yaa warra Rabbitti amane, yaa mu'mintoota، إذا تداينتم، yoo wal deeneessitan. Wal deeneessitaniin afaaneen afaanum kenname. إذا تداينتم، yoo wal deeneessitan yookaan wal deeneessitan moo wal liqeessitan, yaani abbaa deynii wal gootan jechuudha. Yoo abbaa deynii wal gootan, yoo walii liqeessitan na inta sahee walirra liqeeffatan. Yoo إذا تداينتم hin tunini nam tokko abbaa deynii godhu maanaan isii. Yoo wal deeneessitan jechuun nam tokko abbaa deynii godhu, yoo wal liqeessitan jechuudha. Yoo wal liqeessitan, nam tokko abbaa liqee godhu maal jennaan? Warra lamaanuu baanti. Yoo wal deeneessitan, yoo. Walirraa liqeeffatan jechuudha. Ee wal deenisa war lamaan baantii idhaa tadaayantum jechuu jiraa miti. Ee yoo wal liqeessitan yookaan deenii walirra naqtan jechuudha. Ee akkas. Ee war lamaan yoo wal deenessitan jechuudha. Abboo afaan Oromooti bar. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu yaa warra Rabbitti amane annaqlu mirkaa'uu jira akkuma ulamaa irra gadhahee mirkaa'uu jira insha Allah. Idhaa tadaayantum yoo wal deenessitan yookaan liqee walirraa fudhattan bidaynin deynii wahii liqee wahii yoo wal liqeessitan ilaa ajalin musammaa haga qaxaroo beekkamaa yoo liqee walirra keettan haga qaxaroo beekkamaa ji tokko duub ji lama duub jettanii naa deebifte yoo jettanii wal hirkeettan faktubuuhu barreessaa caqasa liqee san barreessaa. Akkami barreessaniin gad deemti? Barreessaa. Walyaktub haa barreessu. Beeynakum jidduu keessanitti haa barreessu. Kaatibun barreessaan namni barreessu beeku haa barreessu bil'adli qixxeedhaan. Ya'anii adliin qixxeen kan namni tokko hin miidhamne. Mathalan kun waan an barreessu hin beeku, qoruullee hin beeku, dubbisuullee hin beeku mee kun 2000 qornaan inni 1000 qorra. Ette ka nam tokko hin miine jechuudha. Yoo namni warri sun hin beeynillee hin miidhin. Bila adli qixxeedha kun gostiyyaan ka keessa hin jirre. Walaa ya'ba hin didin kaatibun barreessaan hin didin an yaktuba barreessuu hin didin ya'ni ka barreessuu beeku barreessuu hin didin kamaa allamahu Allah akkuma Rabbiin isa barsiisetti barreessuu hin didin akkuma Rabbiin isa barsiisanitti haa barreessu yookaan ma'naan isaa walaa ya'ba hin didin kaatibun barreessaan an yaktuba barreessuu hin didin kamaa allamahu Allah akkuma Rabbiin isa barsiise Rabbitti isa barsiise kun ni'ma kana tafsiirra jechuudha kun ni'ma ni'ma Rabbiin isaa kenne kanayu galatoonfatuudhaaf nama naa barreesse dhe ni'ma Rabbii kuffaaruu yoo didde hin didin jechuudha akkuma Rabbiin si barsiise san hin didini barreesse jechuudha amma. Tafsiirri awwalaa maali? Tafsiirri awwala walaa ya'ba hin didin kaatibun barreessaan an yaktuba barreessuu hin didin kamaa allamahu Allah akkuma Rabbiin isa barsiisetti ya'ni ka hin dabsin qubee sun ya'ni wanni kun haaja ittiin qabu jedhee akkuma argeetti hin qorini akkuma Rabbiin isa barsiisetti haa barreessu ufirra baasuuf jechuun ufirraa hin baasin jechuudha dubbiin ma'naan duraa. Ma'naan lammaffaan ammoo galata shukrii yaani galata ni'maa kana shukriin deebi'uudhaaf haa barreessu jechuudha. Falyaktub haa barreessu haa barreessu ka barreessu sun haa barreessu wal yumlil haa yerullee ammoo yookaan haa qara'u Alladhii namichi calayhi isarra jirtu alhaqqu haqqi abbaa ya'nii deyniin namaa ka deyniin nama irra jirtu sun ammoo itti haa himu kaan haa barreessu dubbiin kun hin galu kaan barreessa kaan aganan maqaan kiyyalleen ebelu guyya kan irra fuudhee beessa agana irra fuudhee qaxaroon guyya suni namni ani irra fuudhe ebelu jedhee ka deyniin nama irra jirtu itti haa yeru yeruun beeytan haa yeru kaan ammoo haa barreessu falyaktub haa barreessu barreessaan walyumlili haa yeru ammoo haa qara'u alladhii namichi alayhi isarra jiru alhaqqu dayniin ka dayniin liqeen nama isarra jiru itti haa yeru irratti haa yeru walyattaqillaaha rabbah Ammoo Rabbi isaa haa sodaatu. Rabbi isaa haa sodaatu. Allaaha dubbatee malee Rabbahuu duubaan fideyyu. Dubbi jajjabeesu. Rabbahuun kun badaluma Allaaha suniiti. Badalli akkana yoo wal bira dhufe dubbi tana jajjabdu jechuu. Walyattaqillaaha. Rabbi haa sodaatu. Rabbahu Rabbi isaa. Walaa yabkhas hin dhoksin. Minhu deynii sanirraa shay'an wa tokko hin dhoksin. Yaani Rabbi haa sodaatu yaani nami kun yookaan nabiin hin jiru yookaan gurraan hin dhagahu nama akkana ta'ee hin dhoksin waan sun yaani akkas tolchette waan si. Yaani 2000 fa yookaan 3000 fa 2000 naa deebisi, 5000 3000 naa deebisi edhee deeyni isarra jirtu hin dhoksin, hagum sun achirratti haa barreessu. Rabbi isaa haa sodaatu. Akkana. Fa'in kaana, caqasa malee Rabbiin akka inni itti nuu yaaddahu caqasa. Fa'in kaana yoo tahe ammoo, alladhii namichi alayhi alhaq deyniin namaa isarra jirtu, ka deyniin namaa irra jirtu kun yoo ta'e safiihan gowwaa, yaani safiihanii asii kunini ka aqliin isaa gabaabdu jechuudha. Yoo gowwaa ta'e, nam gowwaa ta'e hojiiyyuu hin beeku, wanni namaa liqeessuu hin jirtu. Kanumaami safiihanis kuni Rabbiin ijoolleef dubartiin safiihan jenne suuratu Nisaa keessatti. Ayaan sun bade akkamitti? Sufahaa jedha. Akkasii miti? Sufahaa amwaalakum. Jamciidha sun achitti. Kanaafuu sufahaa jechuun warra aqliin isaanii gabaabduu ba'an. Ufi ammoo beekanii wanni kun hamtuu dansaallee hin beekanii ammoo hin guutatan. Yaada bal'aan kennan jechuudha. Hayyummaan qaban, dandeettii namni dhiiraa caanqilli qabu hin qaban, ammoo wa beekan. Kulleen asi baana kun san safiihaniin asi kunini, yani laa yacmalu lcamala tasarrufaati alcamal, hujii guute dalaguu hin beeku. Mata mooge jedhanii tokko maal jedhan, kan nama hujii hin midhaaqsine, ka hujii hin midhaaqsine jira. Ammoo nama dhiira ammoo hujii hin beeku, dalagaa hin beeku, nagaduu hin beeku, duka gurguruu hin beeku. Nama akkana kana hujii tan keessa safiiha nami kun. Nama hujii tan keessatti aqliin isaa irra gabaabdu, hujii tan hin beeku. Kanam kaasi baanan. Fa'in kaana yoo ta'e alladhii alayhi alhaq namichi deyniin namaarra jirtu kun yoo ta'e safiihan nama aqliin isaa gabaabaa, aw daciifan yookaan nama laafa ka gurri hin qabne fa yookaan ija hin qabne, nama kana yoo ta'e, aw laa yastaxiic yookaan nama hin dandeenye yoo ta'e an yumilla yeru waan sila qoruu jiran san himu, arraban dubbatu, duudaa afaanii, nama akkana yoo ta'e, huwa yoo inni kan dandeenye taate, falyumlil haa yeru, haa qara'u, waliyyuhu aanaan isaa nama qoruu jiru sanitti haa qara'u, bilcadli qixxeedhaan. Namni kun namki jedhee isaan laaliini, waanuma jiru sun itti haa qara'uuti. Fahamne se kanaayyu tokkoffaan wanni aayaan dubbatu, wanni aayaan dheertuun tun dubbatu woom lama. Tokko deyni, yoo nama irra deynii fudhattu haa qoran jechuudha. Waliigallee wanni Rabbiin akkan kee gadheeratee dubbate kunini akka itti qoranii fi yoo namni sun akkas ta'e akkam goona waan jedhama haasa'e Rabbiin. Ammoo tokkoffaa wanni agii ammaan tan dubbanne kun agdeeyni sun qoran birdabra. Lammeessoo wanni fedhan tan wastashhiduu ragaa godhadha. Ragaallee jira, caqasa ajaa'iba. Waan nuti hojjetaa hin jirreen dhugaa beekta. Wastashhiduu yoo deynii sun birri 200 taatellee itti ulamaayin. 200. Maal Quraanni kana gad deemee hin dubbatu. An taktubuhu sagiiran aw kabiirani gad deemaa kana. Caqasa ajaa'iba wallahi. Wastashhiduu ragaa godhadhaa. Shahiidayni ragaa lama, min rijaalikum dhiira teessanirra ragaa lama godhadha. Ragaa lama dhiira teessanirra ragaa lama tolfadha. Nami ragaa namaa tahu eenyu ammoo? Caadil. Kanaa miti. Caadil jechuun nam badiin gurguddoon irraa hin argamne. Abadan. Badii gurguddoo hin hojjan, ka didiqqoolleen tasaa irraa argamtu. Ulamaa'i wayita taariif tolchitu akkanitti. Nam badiin gurguddoon irraa hin argamne. Ani nam zinaan hojjan, ka farshoo hin dhugne, ka bid'aa hin goone, muhdith hin ta'in, ka mubtadi' hin ta'in, ka ammas haraamni gurguddaallee hin argamne, ka badummaan didiqqoon tokko irraa argamtu, badummaan didiqqoon weesiin nam irraa dhiqtu, ta akkana tun irraa argamtu, ka ammoo badii gurguddoo hagumnaatiin irra fagaatu, nam kanatu nama caadila ragaalleef ta'a. Akkana jechuun maalam? Namummaan badii gurguddoo ka kijibu, ka nama wali buusu, ka nama hamatu, namni kun tokkolleen ragaaf hin ta'u jechuudha. Subhaanallah. Yoo akkana misaajii kun guutuun baha jechuu bar, namni tokkollee ragaaf hin ta'u. Ajaa'iba wallahi. Hayyee. Wastashhiduu ragaa godhadhaa, shahiidayni ragaa lama, min rijaalikum dhiira teessanirra, yoo dhiira ta'e ragaa lama. Fa'in lam yakuunaa yoon tahin ammoo. Warri ragaa lamaanii sun ragaa sun lamaan yoo hin tahin, fa'in lam yakuuna shahiidayn jechuudha yookaan shaahidayn, ragaan sun lamaan yoo hin tahin, rajulayni, nama dhiiraa lama yoo hin tahin, yaanii namni dhiira tokko yoo inni ka biri hin jirre tahe, nama dhiira tokkotti argame tokko yoo inni ka hin jiraanne tahe, farajulun, dhiira tokkoof, wamra'ataani, dubartii lama. Illaan kana maaliin dubbanna? Egaa dubartii tokkoo fi, afwan, dhiira tokkoo fi dubartii lama yoo nama dhiira tokko hin argin. Ayyee, akkanidha. Rabbiin as wanni jira wa sadii jira, haala sadii qabda. Yoo dhiira lama argatte, alhamdulillah, tokkedha. Yoo dhiir tokko hin argini, dhiir tokko callaa agarte, maal bira daradhi? Hiisa shari'aan dubri lam bira daratta. Nama waa lam, namni sunillee nama caadila ta'uu qaba. Woolee sun lamaan nama waajib Rabbi keessa gabba'u ka akkasi ta'uu qaba. Yoo ammoo dhiir tokko callaa argatte, dubrallee lafa dhabde, dhiirallee lafa dhabdo, akkam godhan? Yoos nam dhiira takkacha sunii fi kakuu tantee tokko, nam dhiira takkacha sunii ragaa naa bahi jettee ufillee rakkakatta. Waliigallee nam dhiira sun nin qoran. Ka dhibiin maal? Kakuu isaa kakat kakat la kakatedha, nin qoran birda bira. Waliigallee akkaan kakuun, mathalan, wallaahi billaahi deyni isa agalan narra jira, 2000 narra jira, wallaahi guyyaa akkasii galchaaf kakatee waan sun qoru. Yani wanni fe qoran ammachi kakuu isa la kakatee malee waan dhibii hin qoran. Ragaan dhibii dhabnee jennaan kakuu qorree agas. Ee, hojja nami dhabame, yoo nami dhabame, yoo nami hin dhabame, yoo ammoo dhiirti lamaan hin dhabamta, gam duburti afur jechuudha. Yoo mathalan yoo dhiir tokko dhabne, dhiir tokkoo fi dubarti lamaayyuu, yoo dhiirti lamaanuu hin jirre, dhiiraayyuu lafa dhabanii dubri callaa, hoolee callaa, afur jechuudha. Ayyee, maal kun akka Rabbii shari'ama akka malee suuratu nisaa'ii keessatti waan dhaala dubbatee naan lizzakari mithlu an hadhil unthayayniin akkasii miti? Dhiirti nami waa dubartiin tokko dhaal keessallee waan dhiirri tokko qofa isaa fudhatu dubartiin lama waliif fudhatti. Waan dhiirti tokko qofa isaa fudhatu dubartiin qofa fudhatti. Kun maal? Dubartii hirdhisuu miti. Dubartii hirdhisuu miti. Haqa dhiiraarra caalchisan. Dhiirti waa mara keessattuu dubartii caalti. Akkamitti? Waan isiin wal qixa ta'anii jira. Waan isiin ammoo wal caalanii ni jira. Masalan dhaalata hojja deebine ta dhaala, dhiirti oyta fuudhe nami waan mana sanii irra fedhan eenyu? Nami mana irra fedhan eenyu? Dhiir. Ka maharii irra fedhan eenyu? Dhiirri irra fedhan akkasiyyuu. Ka dubartii fuudhe tan horachuu fi qadhaa itti qadhaabuu fi uffata daara baasuu irra jirtu eenyu? Dhaal keessatti irra jiraachuu hin qabu amsila. Irra jiraachuu qaba. Maaf? Dubartii wayita waan dhiirti fudhatee hin fudhanne jette ta'uu hin qabu. Maaf? Dhiirti kun waa hedduutti itti rarra'a. Waa hedduutti itti wanni dubartiin hin qabne. Mas'uulummaa guddoo ka dubartiin hin qabne ka dhiira qofaa addaa qaba. Kanaafuu dhaaluu qabdi. Bakka ragaa koota immoo. Sun amma bakka dhaalaati. Nam siin morme, kuffaarri hedduu nam kanaan si morma. Nama akkasii si morme, warri osoo beekuu si morma ammoo kan itti hima akkasitti. Waa ulamaa islaama fulaa ammoo ragaa tan kootti. Fulaa ragaa tana dhiiraaf dubartii wal qixa ta'uu hin danda'an asitti. Akkamitti? Yoo jedhan, masalan fakkeenya haa fudhannu. Dhiirti dubartiin harka namaa kee jirti moo isiitu, yaani dhiirattoom dubartii harka qaba moo dubartiitu dhiira harka qaba? Dhiiratti harka qaba. Kanumaami dhiiratti harka qaba. Nam tokko dubartii tokko ragaa godhatuudhaaf heeyyama inni gaafatan duri. Dhirsi gaafatan akkanaa miti. Akkaan dubartii tokko immoo isi calla gaafatanii fiduun hin ta'u. Dubartii lama, ulamaan gariin akkanetti akka gartee wanni kun ragaaf ta'u tokko talammeesoo dubbiin isin galte. Matalan dubartiin abbaa tokko yalla yagayyaamuu miti, dubartiin lama akka isin wal qarqaartu tokko yoo taate ceeruu dandeetti. Amma sitti Rabbiin hin addeessa. Yaani in saalfatti, saalfattefa dubbiin dura baddi. Yoo ammoo namni dubrii dhibiin bira ijoo, yaani nama kisuuf biratti agarti. Taamaan tana waan ceeranuu hin qabdu, maal yoo ittiin sunan isin hin beekama. Sunan madiinaan ala. Asitti Rabbiin an tadilla ihdaahuma fatudhakkira ihdaahuma al-ukhraa jechuu deema. Kanaa miti. Sababaan tan dubbachuu deemna. Hayyee, talammeesooti kootti. Talammeesooti kootti. Dubartiin waan dhiirtii guutattu hin guutattu. Akkamitti? Bakka mara, bakka ragaa, bakka biiroo dhaabbachuun isii irratti hin ta'u yoo jamaa'a qabaatte malee, tun ta duraanan jedha. Kanaa miti. Hojja karaa deemtullee qofa isii odeemti. Hin deemtu. Hayyee, ulamaa'iin Islaamaa nama dubartii tokko yoo isiin qofa deemte, mahramni zuu mahram bira jiraachuu qaba. Namni isii fuudhuun irratti haraama. Namni isii fuudhuun irratti haraama abba, obboleessa. Kanaa miti. Warri kun isii waliin deemuu qabu. Yoo isin qofa isii karaa deemte, yaani dhiirsii mormachuu danda'a, masaruufillee irra hin jiru. Ulamaa'iin akkanetti. Yoo dubartiin tokko qofa isii deemte, masaruufuun sirra dirqamaa miti. Sheekh Saalih Al-Fawzaan akkanedha. Masaruufuun uma sirraa hin qabu. Qofa isii karaa deemte. Hayyee, yoo akkan taate dubartiin harka nama kee jirti tokko, dubartii harka nama kee jirtu tokko qofa isii yaamuuni, yaani shari'aa Islaamaatti xiqqoo hin makruuha, wanni sun hin jibbamu. Yoo isiin ammoo waa hel qabaatte, isinlee gargaarsa yaadannoo isiin lakki isiin hin ceerreef, akka isiin waan bir jiraallee hin irraanfanne kanatti si goosisa. Ulamaan kanaan irra jawaabte. Akkan itti irra jawaabte. Nama akkas isiniin jedhe, dubartii sababa Rabbiin ceerarra kaa'eef. Isiin ammoo itti dubbatte akkan faa dubbatti. Dubartiin ceer qabde jechuudha. Taammaan tana morminuu dii ciisa, akkum dhiira caati nyaatti, waan ceeranuu hin beektu. Sunini sun waan Rabbiin isi gaafatu. Ta ammoo nu beeynu, ta Rabbiin asi baanu tun sun caadilaa miti, fuula ragaatti hin dhiyeessan. Ta akkasi ta ceer hin qabne isiinuyyuu dubartii ragaaf taatuu miti. Dubartiin ragaaf taatu hin ceerti. Dubartiin ragaaf taatu isiinuu hin ceerti. Dubartii ceer qabdu akkamiin nam dhiira dur dhaabbadha itti hin ceerti. Am isiin ceertu qofa isiin tahu waa helatti ajabti. Malee dubartii hirdhisuu miti. Itti ulamaa'iin gariin irra jawaab. Ulamaa'iin gariin ammoo yaani isiin hin haydoofti. Yaani waajiba gariyyuu keessa gadi hin baata. Kanaa miti, aadawwaatti itti dhufe. Yoo aadawwaatiin itti dhuf, aadaan waa itti dhufte, gara ajiriitiif, gara nisba ajirii Rabbi kanatti isiin dhiiraan wal qixa ta'uu hin dandeettu. Dhiiraan wal qixaa dhufuu hin dandeettu. Ibaadaan isii hirdhuudha. Ibaadaan isii hirdhuudha, akka dhiira sun hin jirtu lama haa taatu jeen, kun laaftuudha. Irra jabduun ammoo kaan. Allahu a'lam, haqiqa Rabbi beeka. Aqliin isii hirdhuudha waan jedhama kana mi haasawu. Aqliin dubartii yaani ta guutuun jira, ta hir'inna qabduun jira. Sun cufaa miti. Dubartiin aqliin isii hir'inna qabdi, dhiirallee dhiirti gadiin aqliin isii hir'inna qabdi. Hattan Rasuulli wayita hedduu dubartii jahannam keessatti arge jedhee gaafa Arafaa ka dubartii gorse. Ka Bilaal kee deemee wayaan sadaqaa irra guuru. Hedduu dubartii warra ibiddaa ta'uu argee, hedduu dubartii. Maal jennaani, takfurna bil ashiir jedheenimi, nacma abbaa warraa kuffaartan. Kaani yaani dubbi kee dheeratee Rasuulli maali? Ammas dubartiin aqliin isii gabaabdue. Ardha akkamitti aqliin ta'e gabaabdu jennaani, maal isin wayita xoodooftanii salaattan jedheen, wayita dhaltanii in salaattan jedheen, kan jedheen iyyoo aqliin isii hirdhinna aqlii sammuu osoo hin tahini ka ibaadaa baanan. Mafhum? Jibaan hedduun nama shawwadame kanaan Islaama tuttuqa. Cuftin waan ofirra dhowwan jechuudha. Akkana, wallahu a'lam. Farajulun, yoo dhiirti lama hin jirre, dhiira tokkoof, wa imra'ataan, dubartii lama, mimman tardawna, nam isin jaalattan irraa ka ta'e, min ashuhadaa, ragootarra, ummata ragaa bahurra. Nama isin jaalattan irraa ka ta'e ummanni sun caadilummaa isa jechuu, gosummaa osoo hin tahin, namni kun nama ibaadaa ta'uu isa ka isin jaalattan. An tadilla ihdaahuma, kunam sababa himam wanni dubartii lam gooneefi, an tadilla, akka yoo irraanfatte, ihdaahuma, tokkoon lama, tokkoon jara lamaanii yoo irraanfatte, fatudhakkira, akka yaadachiiftuuf, ihdaahumaa, ta irraanfatte, tokkoo jara lamaanii tan ta irraanfatte tan, al-ukhra, ta lammaffaa akka yaadachiiftuufi. Haya, fahamne? Iyyoo akkani Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala, an tadilla, akka yoo irraanfatte, ihdaahumaa, tokkoon isaanii, fatudhakkira, akka qaabsiftuuf, ihdaahumaa, tokko isaanii tan ta irraanfatte tana, al-ukhraa, ta lammaffaa akka yaadachiiftuufi. Kanaaf lama goone dubartii. Cillaan sun nama dubartii ragaa lam godhan jedhee, kunuu mirga dubartii cunqursuu jedhe, aaya san gaguute jedhaniin. Dubartiin dhuguwaan aqli tamaama, dubartiin dhuguwaan adiliif ragaaf taatu dubartii ceertu. Dubartii tokko yoo ceerte akka fedhan san, akka nami ragaa barbaadu san dubbachuu hin dandeettu. Yoo immoo waahila of bira qabdu, dubartii ilaalame, dubartiin dhugumaan islaamummaan irra mul'attu ka iimaana qabdu, isi nam dhiira bira dubbattuu fi isi dubartii bira dubbattu waan dubbiin isii waan. Yoo dhiira bira dubbattu akka fedhan san dubbachuu hin dandeettu. Uf qusatti. Dubartiin ammoo sun hojja dhiira dubartii bira dubbadhe akka feete ol qabattee dubbatti. Dubartiin ammoo dhiira biralleetti qaaliyuutu. Dubartii biralleetti akkasuma, tun amma ragaafuu hin taate jechuudha. Ceeraayyuu hin qabdu. Ahlu salaf, uummata salafaa irra intal tokko daa'imni dura bade. Daa'imni xiqqaan tokko dura bade. Jamaa'a tokko erga baatee iqaab qabdi gaafatte. Gaafattee ennaani, ilmaan tii maal agartaniit? Ilmaan namichi tokko waan jedheeni, taxlubu waladahaa wahiya muntaqiba jedheen. Ilmaan isii barbaaddi, ilaala, isiin fuulli isii hin beekamin. Nam tokko kan fuulli isaa ilaalanii ilmaan isaallee beekan, akkanaa miti. Isii fuulli isiitu mul'atinittu taa'ee ammoo ilmaan barbaadaa jetti. Innaan gurbaan kiyya sun badee dhabuu naa wayye fulaa shari'aa Rabbii diigu jette. Subhaanallah. Waalaikum salaam. Aadam, Aadam. Naam. Duuba akkas jetteen intalti. Wallaahi duuba dubartiin ceeri hin qabne ragaallee hin taatu. Akkan walaa ya'ba shuhadaa'u idhaa maa du'uu, al-aaya, walaa ya'ba, hin didin, ashuhadaa, ragoonni, warri ragaa namaa bahu kun hin didin, idhaa maa du'uu, yoo yaamaman, kootta guyyaan kaan gahe, gaafi isin gaaf qortan kaanam qaxaroon taan gahe kootta yoo jedhaniin hin didin, yookaan kootta ragaa nuu baha jedhanii yoo yaamanillee hin didin. Walaa tas'amu kan jedhaayu, walaa tas'amu, hin ifatina, hin ifatina yookaan hin tuffatinaa illee hin tafsiisu lamaayin. Walaa tas'amu, hin ifatina, an taktubuuhu, deynii barreesuu hin ifatina, sagiiran, xiqqoo tahuu, aw kabiiran, guddoo tahuu barreesuu hin ifatina. Lakka wanni kun waan xiqqoo, ah, waan amma birri 1000 qofa barreessani, ah, taatu bir dabra hin jedhina. Beeseen xiqqoo hin qabdu. Qora, ilaa ajalih, haga qaxaroo isaa ta irra walii galanii san qora. Akkana walaa tas'amu, in ifatina, an taktubuuhu, daynii barreesuu, sagiiran, diqqoo tahuu, ow kabiiran, guddoo tahuu hin ifatina, ilaa ajalih, haga qaxaroo isaa ta beekama irra walii galanii san haga achi barreesu, ak qora jedhan sun qoru hin ifatina. Akkanaya. ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا. ذلكم barreessuu kanattu, ذلكم ismiin ishaaraa kitaaba tanaa deebi, barreessuu kanattu, deeynii diqqoo taatu guddoo taatu barreessuu kanattu, aqsaxu, irra qixxe, irra dhuga. Cinda Allah, Rabbi biratti irra qixxe, yaani irra caadilummaa qaba jechuudha. Dhaalikum, barreessuu kanattu, aqsaxu, irra wal qixa, irra wal qixa, waan biraa barreessuu dhabuurra barreessuutu irra wal qixa cinda Allah, Allaha biratti. Wa aqwamu, wa aqwamuun kun wa a'wanu jechuu, kanattu irra gargaarsa. Wa aqwamu, barreessuutu irra gargaarsa, a'wanu, irra gargaarsa, lishahaadati, ragaallee. Yani yoo ati barreessitee ette, ummati ragaa bahulleen akka itti ragaa bahu beeka, ragaallee kanattu irra gargaarsa. Wa adnaa wa aqrabu jechuu, kanattu irra dhiyaatalle, allaa tartaabu, isin shakkuu dhabuutti kanatti irra dhiyaata. Yoo yaani namni tokko ragaa bahuuf hojja xiqqoo tokko barreessaallee bir jiraatte, yaani nam ragaa kallee waan jajjabeessaati. Eewwa. Dhaalikum, barreessuuttu, aqsaxu, irra walqixa, cinda Allah, Allaha biratti, wa aqwamu, kanattu irra gargaarsa, a'wanu, kanattu irra gargaarsa, lishahaada, ragaaf, ragaalle kanattu irra gargaarsa, wa adnaa, kanattu irra dhiyaata, allaa tartaabu, akka isin hin shakkinelle kanattu irratti dhiyaata. Bada wanni kun waan duriti hin shakkitan jechuu. Alaa kulli haal hin shakkitan iyyuu, yoo barreessaan biri jiraatte, barreessaan sun hin jirti, yoo ati irraanfattellee, yoo ati wanni kun hubaati la irraanfadhee la irra turettellee, yoo barreessaan biri jiraate irraanfachuu hin dandeettu, achi dubbifta waan ta'eef. Shahaadaan kun yoo mootiin dhiyaate, inni shahaadaan kun dhiyaataa jiru. Ee. Hojja fasti qoranillee ragaan qoran. Ragaan eenyu itti bira qortaami, ebeluuf ebelu. Itti qortaami. Yoo ammoo ragaa kan gaaf guyyaan gahee namichi sun beessa sun hin baasin, yoo nam yaaman nula irraanfannee yoo warri sun hedhe, am dhibaayyoo. Kanaafuu aqsatu inda Allah, barreessuutu am kanatti hurdansa. Duuba jarri wal dayneesse kun yoo ammasuma ragaa sana yoo waamin, gaafa qorana yaaman, gaafa daynii galchan ragaa sana yaamuu dhiisanii daynii walirraa galchan akkam? Yaamu baatanii deeni walirra galchan. A'a, agyaaman agyaaman dirqamta, agyaaman dirqam warsu. Erguma fudhatee booda naan kennine fudhate illee. Ee, ta'uu danda'a. Akka malee rakkoo shari'aan beekta rakkotan diddiiyyu dirqama aga hojja sun yaaman. Amma hatta ragaan hattan gurgurtaa bitaa irrattu ragaan sun naa bar. Ganaa gad dhufte waashidu idhaa tabaaya'tum deemame. Waashiduun sun sila amrii waajib, ammoo hadiis tokko jira, hin dubbanna inshallah. Abbaa maan sun walumaan ragaa gizeetti kennu koree malee, guyyaa fa'aa hanqisee yoo abbaa sanii deebise ragaan sun dirqama fudhachuu qaba. Dirqama hojja sunillee. Hojja guyyaa sun hanqisee rabbi laafisee fi kennellee, warsuun ka ragaallee gayyaamuu qaba. Maaf jennaani si mormachuufa danda'a namichi. Deegii fudhatee. Ee, hin beekan namaa miti. Alaa kulli haal yaamuu qabdu. Hojja wanni qaxaroo sun qoruun qaxaroo sun hin dabarsin dirqama jechuudha. Gaaf qaxaroo sun dabarsite lawar baallam keessa baate. La cabsite jechuudha seera. Yoo ammoo jidduu kana kennite, ati qaxaroo sun keessa hin baane, jidduu kana kennite, alhamdulillah. Yaama. Ammoo sharxiin war sun hagati yaamtu. Warra gatae sun hagat gayyaamtu. Akkana beeseen xiqqoon qabdu akkas. Hayyee. Wanni biraan fakkeenyaaf guyyaa beellamaa kanatti yoo hin deebisiin kan jedhamu sharxiin deebisuun barbaachisaadha. Guyyaa beellama eh? Fakkeenyaaf biyya tokko keessatti waan akkanaa hin deebisan jedhee namni sun beellama jechuudha. Yoo guyyaa jedhu sunitti hin deebisin kan jedhu hin qabatee ooltee. Guyyaa jedhu sunitti hin deebisini yoo deebisuu hin dandeenye sun amma namicha deynii irraa qabuu dubbatan. Yani haginni tilaaf dhuu cusratin fanadhiratun ilaa meysara, tilaafuu qaba. Shari'aan haginni tilaaf itti ajajiti. Yani sun ammi summa gaafatanii tilaaf jedhanii, yoo inni hin dandeenye, yoo inni ammoo beeka dide, sun inni dirqama irra fuudhame. Yoo inni ammoo hin dandeenye taate, yookaan dhiisiifi yookaan qaxaroo itti dariif agas. Rabbiin duniyaa teenallee takkanan nu itti nu yaadda, ajaa'iba wallahi. Islaamummaa waan isiin waan dhibi dubbattu namni hin se'u. Ajaa'iba. Namichi an fakkeenyaaf guyyaa qaxaroo san kalaa wanni sun guyyaa san aanjaan jirtu fi beeke kan shakkii. Hayyee. Gad dhufee abbaa waarraa liqeeffate kana yoo abboo qaxaroo tana warra ragaa sanillee. Maal Itti dara itti naasisii yoo inni jedhe sunam namicha gartee sissaniif kan kaam siqsuuf kan namichi beesee liqeesseef kan hayyeedha yoo inni sirraa aqbale isuma siqsee warra ragaatti akkas na siqsee fi beeka jedhee itti ofirra dabra waan dhibee hin jirtu. Hayyee caqasa duuba malee waan ajaa'ibaa kan deema. Amma asitti duniyaa tokko beessa tokko jala mira liqeeffatan akbarreessan waajiba beeka wanni kun. Waajiba. Akkisii waajibaa malee waan gad deema dhibiin nuu kennuu deema. Falaa junaha alaikum allaa taktubuwaa tokko gad deemta garte. Eega caqasaa. Akbarreessan talammeesoo ragaa lam fedhan. Dhiira lama jechuudha. Yoo dhiirti hin jiraanne dubartii afur, yoo dhiirti tokko jiraate dubartii lamaaf dhiira tokko. Hayyee. Illa an takuuna. Akkanattu ragaa wal godhadhaa barreessaallee ragaallee tolfadha. Illa an takuuna yoo taate malee caqasa. Yoo taate malee tijaaratan nigdii haadiratan yadan biyadin hoo kenni. Nigdi hoo kenni yoo taate malee. Yoo isin hoo kenni taate wanni dhibiin kee jirte kan. Eh? Mathalan warri beessa sarriif kun bisimaan akkas. Warri beessa sarriif kun inni beessa sarriifuu jira beessa dura irratti mee itti naa gaddaree kasii miti. Itti naa gaddaree dhee ammallee inum deebisaaf waan akkana kan hin qoran. Waan haaliyya waqtum sun deebi'a hin qorin. Ammoo waan qaxaroo qaba yoo taate hin qoran. Illaa an takuuna yoo taate malee tijaaratan nigdi haadiratan hoo kenni. Haadira jechuun yadan biyadin. Hoo kenni yoo taate. Yoo isin hoo kenni taate hin qoranii jechuudha. Yoo isin akkas taate malee keessa baase rabbi nama. Tudiiruunahaa ka isin wali kennitan. Beessitan ka wali kennitan. Beeynakum jidduu keessanitti ka wali kennitan. Ani walirra fuutanii ammallee walimaa deebiftan jechuudha. Tudiiruunahaa yaani ka haaliyan ka waqtaan dhibiin ittiin jirre ka walii kennitan. Beeynakum jidduu keessanitti ka wali kennitan yoo tahe malee kaan akkasitti itti dalagan. Falaysa alaykum isinirra hin jiru hin taane alaykum isinirratti junaahun macsiyaan dhanbiin isinirra hin jiru allaa taktubuhaa isii barreessuu dhabuu irratti isii barreessuu dhabuu irratti macsiyaan qabdan yaani hojja barreessuu dhiiftanillee dhanbiin isinirra hin jiru hojja barreessuu lakkiftan wayita bira deemtanillee lamtan hin qorretan bira deemtan dhanbiin isinirra hin jiru yaa akkan taan ammoo hojja hin qorin dhanbii jira jechuun mafhumni jalaa fudhatama taayyoo hin qorini taakkan hin tahiyyoo hin qorin ammoo dhanbiitu sirra jira eh Inni sun barbaadee osoo kennellee amanee ture. Akka Namni liqeessu sun bakka homaa ragallee hin fedhu hoodhu jedheetuma osoo kennellee dirqama jechuudha sun. Jechuuni Yoo namni sun shakke malee jechuun fakkeenyaaf namni am taasi barreessan tun ta barreessan dirqama ta barreessuun dirqama ta ragaan dirqama ta qaxaroo qabdu ji tokkfa torbaan lamfaa ji lamfaa waan qaxaroo qaba hin barreessan yoo ammoo isin qaxaroo hin qabne yoo ka hojjumsuun fuudhanii hojjumsuun deebisan guyyumsuun fuutee guyyumsuun kee deebifte jechuudha guyyumsuun fuute guyyumsuun kee yoo ka deebiftu taate hin qoran. Yoo guyyaa lam taatellee guyyaa sun lamaan qoru. Guyyaa lam yoo taate. Haadira jechuun beekta waan haaliyyaati haadira jechuun ma'anaa afaan arabtiit haadira jechuun waa waqta suni. Waa waqta suni hoo kenni hojja suni jechuudha. Illa an takuuna yoo taate malee tijaaratan nigdii haadiratan harkaa harkarra gara harka tudiiruunahaa ka isi wali kennitan beynakum jidduu keessanitti falaysa alaykum macsiyaan isinirra hin jiru isinirratti hin taane junaahun macsiyaan allaa taktubuuhaa isii barreessuu dhabuu irratti macsiyaan isinirra hin jiru yoo hin barreessinillee dhanbii ittiin qabdaniyya. Amma ta deeynii agasuma Rabbiin bir dabre. Ta deeynii agasum dubbate. Haa itti hojjennu duuba. Itti haa hojjennu aayatan. Keessattuu warri beessa sarrifaan. Hey. Itti dalaga warri dukkaalleen. Zimaan no aaya sirriitti itti hojjetan. Amri. Falyaktub amri. Saarifni hin jiru. Wanni amrii tan saarifa hin jiru. Ka amrii tan nadmii deebisa sunnaa deebisa hin jirtu. Hayyee. Wal amananii hojii hojjetanillee haa hojjetanii wanni sun dansa ammoo. Ajaja Rabbi dhiisuudhaaf zambi qaban. Ajaja. Dirqama dirqama. Qaalchi tokko gaaf tokko birri 150 tokko namni tokko irra fudhate. In qore. Qoree na ragaadha tolfatee qaalchi tokko Sheekh Ismaa'il jedhani. Walumaan jirra beek dukkumisa yalee aan jedhe dukkumisa sarara waa fitatuu jira. Gargaafoo kana qaalchi sullee ragaa godhata. Uma akkan goote jedheen qaalchi. Maal isin qoraa isinuman nu barsiisee miti jedheen qaalchi. Akkuma inni natti tole wallaahi namni sun iddoo irraa argadhe gaambotaan eessimuu gurgura. Na ragana tolfatee qaalchi irbeessa irra fudhate sunini birri 1500 irra fudhate. Hin qore. Nalli makana qore. Qaalchi ammoo waan jedheen guyyaa 2 taa'ee si deebisa jedheen. Wanta guyyaa 2 na eeggadhe jedheen. Marsabee deemee gad deebi'uu fedha jedheen. Hoja qara shilingii gaafatee inni shilingii hin qabu. Loo baafadhe birrii cheenchadhinnee jennaani birruma irra fudhatee dabre. Ajaa'iba wallahi. Akka malee na gammachiisa. Akkasitti diina hojjechiisuun baay'ee gaariidha. Nama fudhatutti qorataa ka qoree. Ka irra fuudhan suni qore. Ka kenneef sunitti ka kenneef suni qore. Ajaa'iba. وأشهدوا إذا تبايعتم وأشهدوا ragaa godhadhaallee ammallee إذا تبايعتم yoo wali gurgurtanii walirraa bittanillee ragaa godhadhaa. Kun akkam ammoo? Kun waajibaa miti, kun sunna. Yoo wali gurguranii walirraa bitan ragaa godhatuuni sunna. Rasuulli keenya maatti sunna tolche. Sila kulleen ajaja. Kanaa miti الأمر يقتضي الوجوب. Qaayidaa war fiqii keessatti الأمر يقتضي الوجوب. Kanaa miti amriin tokko waajiba farada. Rabbi wa tokko akkan taa jedhee ajaja baasee jennaani ajajni sun maal waajiba jechuudha, dirqama. Yoo wanni waajibummaa sun irra gabbuusa yoo isiin jiraata immoo sunna. Ayyee kanam waa waajiba kan irra gabbuusaa jira sun maal hojii rasuulaati. Rasuulli namichi baadiyyaa tokko irra farda bitate. Dhageetta, namichi baadiyyaa tokko irra farda bitatee na gulkootti jedheen. Na gulkootti beesa nulla jirtu ollaa sii kenne jedhee dur deema. Namichi fardallee irraan fudhan. Fardallee qabadhi ollaa beesa sii kenna kootti walii galan ammoo gatii hagam akkas gatii hadhanii walii galan. Gatii walii galan amma gatii kenna beesa sun kennaafi dur deemina dhaqqabee rasuul namichi baadiyyaa laaluun deema. Rasuulli ammoo jarjaree dhaqimin isa seena. Jennaan jidduu kana namummaan tokko hin beeku akka rasuulli bitatellee hin beeku. Fardi hagam jedhee. Jennaan gatii rasuulaa gurguruu jiru sun ol itti himate. Jennaan namichi ayyee naa kenna jedhee. Am rasuulli wal bira yaan jitti kan dhufe. Beessa kennaaf jennaani ah farda sabla dhibeessa naa kennu yoo bitachuun feenillee natti hime jedhee. Maalla bitadhee miti la walii gallee miti jedhee. La walii gallee miti jedhee. Innaan waliin galle jedhee bitanne farda. Innaan abbo la walii gallee miti kabajaa rasuulaatu hin beeku inni baadiyyaa inni. Isuma rasuulaatu hin beeku. Rahma walla walii gallee miti abbo waliin galle amma akka nu walii galle ragaa fidadhii rasuulaan jedhe. Ragaa kenne Ibnu Kathiiruun dubbata. Akka nu walii galle raga gabbaas jedheen. Walii galuu kenna. Akka nu walii galle ragaa kenne jedheen eegme hadiisuun gabbaasa. Ayyee. Caqas. Ragaa kenne dheen. Inni shaakku. Raga gafuu dheen. Jennaani rasuulli ragaa hin qabu dheen maqaa nama ragaa hin qabu gurguradhe dheen. Am war taayoo akkas wal mormuu jiru Khuzeymaan jalaan bahe. Sahaabaan rasuula Khuzeymaan jalaan gad bahe. Birallee hin jiru. Yaa rasuul nattu ragaa sii bahe dheen. Nan ragaa sii bahe dheen. Har'a ati waqtaan irra bitadhullee bira hin jirtu akkamin ragaa baataa jedheen. Jennaani waxii haasawa samii si gad dhufuu dhugaa jedhee fudhadha. Tan akkam dhugaa fudhadhe. Ajaa'iba wallaahi. Jennaan rasuulli keenya Khuzeymaan inni tokkochinuyu bakka ragaa nama lamaa hin ta'a jedhe. Isa calla kaasi namni dhibee keessaa hin qabu. Waan ajaa'iba kenneef Rasuul. Waada siisee yoo nami raga si godhate bakka nami ramlagaa bahu atiin tokkochi hin geetta jedheen. Jechi inni dubbata sun irratti gammadee jechuudha. Rasuulli amlaan ragaa malee bitatee jira yoo amasitti. Eh? Raga malee bitate. Kanaafuu asilleetti ragaa godhadha yoo wali gurgurtanii walirraa bittan. Am kun amma jecha rasuula sunitti hojii rasuula sunitti sunnaa deebise. Waajibaa miti sunnaadha jechuudha. Allahu a'lam. Duuba farda sana argatee Eela kennaniif. Sahaabaan komattee innaan itti gurgurate. Namni cufti gar rasuula mara. Namni tokko uf bira dhabee innaan namichi duri bitachuu deemullee hada rasuula bitate jedhee uf duuba deebi'e. Jennaan ofirraa itti gurgurate. Baadiyaan beekta zamana rasuula kabaja rasuulaan qabdu yoo rasuulli warduu bu'a qoodee irra bahellee yookaan sadaqaa tokko guutee qoodee irra bahellee rasuulaaf nama waliin deemu tokko duubaan gabbayee rasuula buute. Kulleettiin rasuula tunini mormi rasuulaa tarsaafte butiitiin ni gabbuutu. Jabadahu jabdatan shadiida akka malee gabbuute. Mormi isa kun hin madaaye rasuul. Mala boo jedhee waan biyyaa qoodde nallee naa kenne jedhee. Koflee rasuulli bee na kennaa fedhe. Gaaf tokkollee isa karaa Madiinaa kee deemu itti baafatte warri baadiyyaa kun attan Abdallaa ilma Mas'uud maal jedhan uur jalatti achi dallaa jalatti deebiftee nuyi karaa rasuula ija karaa wadhakkatee na deemu itti baafattee rasuulli dura siq itti gayyaate dura siq kulleen naa kennedha kulleen naa kennedha kulleen naa osoo rasuulli dura siqu rasuulaayyuu uur kee keette subhaanallah. Warri baadiyyaa diinaa irraa fagoo misaajin wa dhufani orumaan godaanan waan ta'aniif isma rasuulaan beekan. Rasuulilleen inaan ittiin dallanu. Akhlaaqa rasuula ajaa'iba wallah subhaanallah. Hayyee akkana. Walaa yudaarra kaatibun walaa shahiid kana dhaayyo. Walaa yudaarra in rakkifamu rakkifamuu qabu jechuudha. In rakkifamu. Kaatibun ka barreessuuf walaa shahiidun ka ragaa bahulleen. Amma ka deyni qoru la deyni qora ka ragaa bahulleen la bahe. Amma war kan hin rakkisina. Walaa yudaarra hin rakkifamu kaatibun barreessaaf walaa shahiidun ka ragaa bahu. Nami barreessuuf ka ragaa bahulleen hin rakkifamin hin miidhamin haqqi isaanii hin badin. Yoo warri ujraa barbaadellee ujraa haa kennaniifi. Tokko yoo ujra warri irra walii galan mindaa yani waa warri irra fudhatu yoo dhoowwatellee la warra kan rakkifte warri kun hin rakkifamin yookaan ammoo nama waa barreessu kana yani namni kun nam keeti jennaani ka isaa kan tolchite barreessite fudhate hirdhifte waan inni keessa hin jirre isa irkaa wani hin rakkisin ka akkasum ka ragaa bahullee ma'ana lamaaniifuyyuu sahiha. Ma'anaan tokko tuhma, warkan shakkuu. Warkan shakkuun warkan rakkisuudha. Tokko. Ta lammeessoo waan irra walii gala yoo warri wa nuu kenne jedhe haa kennaniif. Kun been gubboo miti. Uji. Ujraa. Gumboo hin jedhamu. Nam tokko jenni wasii barreessuu jee haga mindaa yoo inni minda si gaafate minda kenniif. Yoo immoo inni minda si hin gaafatin alhamdulillah. Wa in taf'alu yoo hojjattan ammoo maa nuhiitum anhu jechuu waan irraa isin dhorgan kan yoo hojjattan yoo warkan lamaan rakkiftan fa innahu warkan lamaan rakkisuun fusuuqun faasiqummaa bikum isinitti argamee faasiqummaa faasiqin beeytanii nam ajaja rabbi keessaa bahe jechuudha. Yoo warkan lamaan rakkiftan faasiqumma isinitti argamte. Wattaqullaha Rabbi sodaadha. Allaha sodaadha. Wa yucallimukumullah Rabbi wa isin barsiisaa. Subhaanallah. Ilmiin illee sodaa Rabbiitiin dhufti. Ilmiin waa barachuun, Qur'aana fahamuun, ma'naa Qur'aana fahamuun cuftinuuyuu yoo Rabbi sodaate argatte. Yoo Rabbi sodaate, yoo waan Rabbiin lakkise lakkifte, yoo waan Rabbiin hojjedhe hojjette, waajiba Rabbi keessa baatee waan Rabbiin jibbu irra fagaatte, ilmiinu kan argamtu. Maal Imaamu Shaafi'iin sheekha kiyyatti madhedhaami shakawtu ilaa waqiicin suwa xifdi فأرشدني إلى ترك المعاصي فأخبرني أن العلم نور ونور الله لا يعطى للعاصي. كان الإيمين Wakiicitti himadheedha. Wakiic. Wanaan galani hifdii hin danda'u wa mataa barachuu hin danda'u jedhee itti himanan fa'arshadanii ilaa tarkil macaasii. Macsiya dhiisii naan jedhee. Fa'akbaranii ammas natti odeesse. Anna al-ilma nuurun. Ilmiin tun nuura. Wa nuurullaahi laa yu'xaa lil-caasi. Nuurri Rabbiilleen nama ma'asiyaa hojjatuu hin kennamu. Eewwa. Rabbi nu haa obaasu wallaahi. Nami dhugumaan kitaaba kitaabni itti mi'aawu, darsiin tafsiirri hadiithi itti mi'aawu, wallaahi aduu guyya tokko irraa hin zuulu. Itti mi'aawu subhaanallah. Am Sheekh Muhammad Abdallah am guchii kana guyyaa tokkotti kitaaba Qur'aana kan ga'u xaalee obbaas guyyaa tokkotti. Guyyaa tokkotti kitaaba kan ga'u kan dubbisee obbaasa. Kan ajaa'iba wallahi. Kitaaba gana ga'u kan dubbisee obbaasa. Tokkollee madiyaroo dhani nama ajaa'ibaati. Garriitan kee jiree. Kitaaba Sunan Ibnu Maaja mujallada afurii hadiisa 4430 hagam of keessa qaba dhiyaatu. Guyya 3 callaa tobbaas guyya 3 dubbisee. Wanni gariin afaan si qabachiiftu. Saxira tokko Qur'aana akhruu hin dandeenyu. Nam mujallada afur tokko callaa nagan ga'u afur. Guyyaa 3 callaa dubbisee baasu hadiisa 4400. Subhaanallah. Hadiis sun sila kitaab sun waggaa gama akhree wagga 3 fa'a akkasii miti. Kitaab wagga 3 akhree inni guyyaa 3 tobbaasa. Guyyaa 3tti. Duru calla duratee nyaata nyaata ala yaatee itti deebi'i. Agas. Irrumtaa'ee kap tolche labbuus. Yoo wa dubbatuyyuu lama yoo dubbatu waanum kitaaba kee baasa ragum tolfata. In yaadate jechuudha. In qaabata. Namni kitaab dubbisuu guddatu. Yaani wanni cuftii sammuu kee daftee dhuftiif. Ammoo kitaab dubbisuun duratti lugaa araba baruudha. Kitaab am namni masalan tafsiir qur'aana kan martu gad aqree obbaase shuruuxa kitaab tafsiira mizimaa yoo dubbise tafsiirri kun zaayid isaa gala. Masalan jalqaba Ibnu Kathiir mujallada 4 dubbisi fixi. Yoo tafsiir qur'aana ma'ana isa baratte. Wallaahi zaayid laafaadha. Duuba nama jabaata ilmi nama kuni waa barachuun zaayid itti ulfaata. Wattaqullaha rabbi sodaadha wa yu'allimukumullah rabbiin isin barsiisa wallaahu rabbiin bikulli shay'in aliim waan cufaayyuu in beekaaya. Kulli shay waa cufaayyuu aliimun in beeka. Hayyee wa in kuntum wa in tafa'aluuni warra ka liqeeffateef ka liqees baanan. War sun lamaallee hin baanani nam cuf hin baanani ammoo wa in tafa'alu yoo hojjettan waan irra isin dhoowwan war san lamaan hin rakkisina jenneeyyu yoo rakkiftan jechuuf innahu fusuuqun bikum rakkisuun faasiqumma isinitti argama. Wa in kuntum alaa safarin amtan callaan nu alaafam waan deynii irra wanni hafe tan yoo namni sun safarii jiraate dhageetta nam ragaa bahuullee hin qabu nam tokko fuul hin beeku safarii jira. Dhagaye safarii jira. Am caqasa yoo safariin jiraatin illee akkanuma. Wa in kuntum yoo taatan calaa safariin safarii irratti yoo taatan yoo safarii jirtan walam tajiduu yoo hin argatin kaatibaa nam deyni tan isinii barreessu ufi barreessuu hin beeytani nam deyni tan isinii barreessu yoo hin argatin yaani nam deyni tan isinii barreessu yoo hin qabaatin Farihaanun maqbuuda wanni isinirra jira kan farihaanun qabdiitu isinirra jira qabdii maqbuuda fuudhamtuutu isinirra jira qabdii maqbuuda fuudhamtuu yaani atamma nam si barreessullee hin qabdu yoo nam si barreessu hin qabaatin ka ragaa hin qabaatin maal goota Qabdii kennitee beessa sun irra fudhatta. Amma safari callaa miti. Rasuulli keenna sallallahu alaihi wasallam gaafa namicha Yahudaa irra xaasa 30 saa'ii 30 saa'ii 30 irra safaratee qoloo wayaa waraana tana qabdi kennat waya waraana qabdi kenne waya waraana qoloo waraana ofirra dhowwan tan tan qabdi baasee yani midhaan irra guurrate namicha rasuulli osoo qabdi sunillee hin fudhatin midhaan sunillee hin galchin du'e nami irra baasee ennu Abubakaritti irra baasee wayaa rasuula sun achi fuudhe. Biyyatti hojjeta rasuulli safarii hin jiru gaafas madiinaatti hojjeta. Biyyalleetti hojjechuu hin danda'an. Yoo safarii jiraatte min baabi awlaa achiin duuba hojjechuu dandeetta. Eewwa. Wa in kuntum yoo taatan calaa safarin safarii irratti walam tajiduu kaatiba ka barreessaallee hin argatin nam barreessullee hin qabdan nam deyni tan isinii qorullee hin qabdan nam deyni tan sii qoru tokkolleen hin jiru isinillee wal hin amantan yoo akkas taate farihaanun qabdii maqbuuda fuudhamtuu taatettu jira. Ya'anii qabdi sun haginni baasu qabdi kenne haginni fudhatu maqbuudaan fuudhamtu. Fa'in amina caqasa aayaan tun aaya reefuu xiqqoo taanii wal dhabdu amrii taanii wal dhabdu ammoo keessa baafne. Fa'in amina yoo amane ammoo ba'dukum gariin keessan ba'dan garii yoo wal amantan jechuudha. Yoo wal amantan. Falyu'addi haa galchu ree. Alladhii namichi i'tumina amaname sun haa galchu waan isa irra jira. Ya'anii wal amantanii ragaallee hin fudha barreessaan fudhan ammoo ragaa jira barreessaan fudhanne ragaa jira walaa taktumu shahaadaa gad deemame ragaattu jira ammoo wal amantanii lakki hin barreessinu waliin jettan fa'in amina yoo amane ba'dukum gariin keessan ba'dan garii yoo wal amantan falyu'addi haa galchu alladhii namichi tumina amaname namichi amaname sun amaanatahu amaana isaa haa galchu waan itti amaname sun liqee namaa ka itti amaname sun haa galchu walyattaqillaaha rabbah rabbi isaallee haa sodaatu wamaa yurraan fudhan naan qub hin qabu inni hin jedhini rabbi isaa haa sodaatu haa galchu akkanidha rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala ittaansee walaa taktumu hin dhoksina ammoo ashahaada ragaan dhoksina amma asitti barreessuun sunnaa jechuu yoo wal amanan sharxii beeki yoo wal hin amanin barreessuun maal waajib dirqama deemii sun barreessuun dirqama yoo ammoo wal amanan sunnaa yaani dirqamni sirra hin jiru ammoo ragaatu sirra jira ragaatu sirra jira. Waman yaktumhaa namni ragaa dhokse yaani ragaa dhoksee ragaa yuun feenu nurra dhaaba'e kanuma walirra fudhanna jedhee ragaa ofirra shaffane fa'innahu namni sun aathimun dhanbii qaba qalbuhu qalbiin isaa macsiyaan guutamaadha ofirra eega. Allahu rabbiin bimaa ta'maluuna waan isin hojjettan aliimun hin beekaaya. Hayee maaltiin gadi asit dhaabna insha Allah. Uutumina.